Dubartii lama taatanii akkamiin waliin tasmaammaatanii jiraattan? Maali jaalala rakkoo jira? Ara jaalala yoo ta'e ani qinaatiidhaan onan du'a bareedduti inni ishii bira bulee ishii bira buluu waggaa dhaqe ani quluc quluc jedhe maal godhaa oolan laata, maal haasa'an laata, waa'ee kiyya maal laamatan laata, maalitti himate laata, akkas akkan jedhee sammuu kiyyaa canaannaqu. Ara ani hin godhu akkasii, akka kee kana hin godhatu dogongortee sin jedha malee ani akkas hin godhu abadan hin ooluma. Jaalala akka barbaade naa urguftu, nattaa kaatu, akka barbaade lafaan naa ooftu, lafaan naa gangalchitu, naa maraachitu, carqillee naa baafachiiftu, naa darbitu ittiin ooluma abadan du'ee bada malee haay. Atuu maammee hangeeteraa dirqama yoo na qabdi, maammeeraa dirqama yoo na qabdi, dirqamaan itti heeruma, jaalalaa miti. Maammeeraa yoo na qabdi, dirqama maammee itti heeruma. Itti heerumtu. Maammeeraa yoo na qabdi, dirqama maammee itti heerumtu. Heeruma. Akkanatti si qala, akkanatti si qala si. Oromummaatti dirqamatti maammeen na fuudha. Sabaadhaan akkanaan jiru jaalala. Jaalalti sara na qabdee moo? Maammeeraa jaalalti na qabdi, dirqama na jaallata biiftu. 99 dhaggeeffadhu, 99 sa'a qabdu, 99 sa'a qabdu waaxa gootee qabatta malee jaalamtus jaalama saraayyuu hin ibsituuf si qabda taana hin ibsituuf na fuulduratti otoo hin jiru. Habiibtii, maammeerraa na qabdee moo, jaalaltummaan isarraa na qabdee moo? Ammaa bar nama habiibti na dhaggeeffadhu, amma ammaa bar nama dur beeku, nama amma beeku miti bar. Amma ansa amma ammi hojjaa isaa hin fide habiibti, ati safaata goota. Ta'a amma ammi hojjaa isaa hin fidaani. Dhaggeeffadhaa fi taa'e ammoo. Sa'a amma ammi hojjaa isaa hin fidaani safaata gootaati. Ay, maammeerraa jaalalti na qabdi, dirqama na fuudha habiibti. Sin fuudhu intaa maal taate sin fuudhu haay maal jechuudha? Ay, takka qofa fakkadaaf ishiinuu ana sana, takka qofa fakkadaaf ishii sunuu ana sana, kalaas takka biraatti daatti tana. Sariyaan afur hayyamti. Onnee dhiiraa keessa na qabdi. Onnee dhiiraa keessa takka taanee jiraan hin jirtu. Maammeeraa na qabdee dirqama isatti heeruma. Ani bibti ani maammee hin wajji akka nama takkaa wajji haasofne malee hin garuu irraa na qabdi, dirqama na fuudha. Dhaggeeffadhu, qabeen si tuma, akkanatti hin qabeera, si tumee si tumee si tumee kalaas ukkaamsee si ajjeesee si biraa Onnee dhiiraa keessa bakka kophaa ciistee teenyee jiraan hin jirtu abibti, tanatti yaaddeen bulin. Maammee wajjuma jaalanna, wajjuma jaalanna, maammee walumaan nu fuudha. Share itti godhaa fida amma, share itti godhaa, safaaxaan akkasiin jiru. Suuraa yaada isaatillee tolchee qaba bara bifti anniin fidaa bara sa'a maammee hojjaa isaa hin fidaa bara. Fidime na fidaa. Fidime. Yuubi. Oromoo gaafadhu habiibti, an nama maammee dur beeku bara. Maal waliin haasaa turtan dur? Naafi maammeen jechuudha habiibti, na dhageeffadhu. Naafi maammeen jechuudha nama ammaa miti. Maammee TikTok isaa kan durarraa gubate san duratti messenger isaa messengeraan hunda wajjaasaa turre. Habiibtii tiyyaa, bilaash hin dilaayin, onnee dhiiraa keessa kophaa taa'itiin jiraan hin jirtu. Wal jiraachisa seenee nama afur taanee tatteenya, onnee dhiiraa keessa kophaa taa'uun hin jirtu. Maammee amma irraa na qabuuf deemtuu ati akkas jennaan. Post godhadha. Lakki lakki hin jedhamu. Intini godhe san si wayya. Nama nagaati bar sun, dhugaa nam miskiina rabbiitii, hin bareedaa, yeroo deemu faa bishaan irratti faa viidiyoo qarratee tokko argeen jira, akka inni bareedu minaamin, garuu yeroo jaartii isaa dhungatullee irratti halamaammadee jira sin ashaaggaruu isa si wayya. Walirraa deemtanii hin bareedaa, jaalalli irraa si qabeeraa, si hawwasa isa si wayya ishii yaa. Habiibti, onnee dhiiraa keessa kophaa taa'uun hin jirtu. Ani amma maammeeraan na qabuu deemte, obsaa suuraa isaa ol baafadha. Seetiyyoo na harka duutalaa bilbila kanaan si kallataa, sitti hanga si kallata. Wallaahi laatiin sabaataan godinaan, wallaahi onnee dhiiraa keessa walumaan tatteenyu malee, walumaan rakkannee tatteenyu malee, kophaa bal'ifadhee jiru onnee dhiiraa keessa akkana jechaa wanti akkanaan dalaytu habiibti, waliin keessa tatteenya, naafiti garaagarummaa hin qabnu, onnee dhiiraa keessa waliin tatteenya, kophaa taa'uun maafi mooju yaani si galee. Tees. Coggaarraa si qabata malee maammeen dirqama na fuudhaan isaan isa hojii laa obsi isaan fida, isaa fida, obsi akkasitti na amantaami, obsi isaa fida. Dabbee. Tayyib. Fidi. Abbaan koo bade. Abbaan koo bade. Yaa Rabbi, abbaan godhe. Hundee maal jechuudha? Dhugaan godhe. Haa? Furtuun hundi Dhiisii dhiisii meera keessa galtii dhiisii meera keessa galtii. Warri komantii meera keessa hin galtaa meera keessa. Hin gaalu fidi maafan gala. Meera keessa galtii meera keessa galtii. Fiduu? Seetiyyoo ani miira keessa hin galu fidi. Hin jenne dhiisi waan akkanaa mee. Wallaahi warri komantii dhugaan jaalatti dhiisi jecha. Wallaahi ani niin fida isaanii isa hojjaa isaaniiti maal jetta. Kun as jirti jedhe irratti qofa warri komantii dhiisi dhiisi jechaa jira. Wallaahi fidi wallaahi fidi kotu wallaahi wanta akkasii godhu wallaahi fidi. Wala barkaaba fidi. Wallaahi taa'e ammoo niin fida. Wallaahi fidi. Wallaahi niin fida taa'e. Wallaahi fidi. Wallaahi niin fida taa'e irra dha'u wallaahi laazim niin fida. Taa'e immoo hani wallaahi laazim miira keessa galtee Wallaahi. because namni nama jaalatu waan fedhe goota jeessi dhiisa. Wallaahi aziim fidi kotu wallaahi fidi wallaahi anuma siin jedha fidi fidi. Warri koomantii dhiisii jechaa jira ree warri koomantii meera keessa galtee dhiisii jechaa jira. Wayne haannaa isaan dhiisi fidi fidi isaan dhiisi ani miira keessa hin galu. Abeetti anna maammee har'a beeku. Walii laalaani maammeen dirqama na jaallata dirqama na jaallata dirqama na jaallata dirqama waliin nu fuudha onnee gidaa keessa kophaa taa'uun hin jirtu. Walla dafaa maammee naa fida maammee naa fida dafaadha yookiin mashaqaa rabbiitiif bo maammee naa fida sheer godhaa maammee naa fida. Kana Habibti wanti kanaa gonkumaa hin dalaytu. Si galee wanti kanaa Afaan qabadhu. Wallahan sirra. Yeroo itti finna. Osati osati ati os. Sida. Isiin na qabdi. Na dhooyitee si dhaamifti. Baaxaa akkanaa kana dhiisi. Na dhageeffadhu. Na dhageeffadhaan kanatti. Maammeerra safaaxaan godhin. Maammeerra safaaxaan godhin. Ani kanaan fuula kana gada kana sidhaa. Qoy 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 qoy. Akkanattiin sidhaa wallaahi laaziman. Kottas kottu kottas kottu ija keessa keessa baasa kottu miira keetii fi morma keetii walitti qadaadee lafa si godha akka lafaan kaanitti kottas. Habiibti. Harkaan dara kan jeeni bakka jirtu natti himi ammaa si dhufa. Maammee irra qaldiin hin jirtu. Seetiyyoo afaan kee qabadhu taa'e afaan kee qabadhu maal taate Na dhageeffadhu. Akkanatti ol godhadhaa kan keessa si dhiita ishaan. Akkanatti dhiitee achis darbaa. Maaf akkatti dhiitee wanta kana si maxxansaa. Safaaxaa gootiisi. Akkanatti dhiitee. Harkaan irra kan jettu badhi. Dhiirti na dhageeffadhu. Dhiirti harkaan irra kan jettu dandeenyaan namaa dhufti malee bilbila dhaabbattee harkaan irra kan jettu. Maammee irratti Kan akkatti ol godhee Akkam si goggoda? Akkam si goggoda? Ati akkam si goggoda? Akkam si goggodaa jiraata? Ati akkam si goggoda? Akkam si akkana na goggodhaa minaa gabbaash akka fa'i naa goggodhu akkam si goggoda? Ati akkam maal feete? Kun dhufe laa maammeen kiyya dhufe akkam si goggoda? Ati maammeen as jala jira dhufee jira. Hin dhufne. Akkam si goggoda? Ati jalqaba akka si goggodu naa himi. Onnee dhiiraa keessa kophaa taa'itiin jiraadhaa isaa fidde ati. Minaa gabbaash as biraa hin fide of biraa hin fide minaa gabbaash of biraa hin fide ee kophaa taa'ee hin jiraadha. Si galchu. Akkanatti si kabalee gidaara si maxxansaa. Qoosaan godhin maammee irratti. Sittan qadaada wala afaan qabadhu walla. Godhin sabootaan akkanaa maammee irratti hin jiru ishee. Qaamisii kan asirraa ol qabeen asitti si maree ilaaf akkanas si zoorsisee akkanas si zoorsisee furrixa si godha furrixa si godha. Habiibti nama qal'aa akka kan feete kana daqiiqaa takkanatti hin fudhatu akkanatti hin takka walitti qabeetiin akka haadha kanaatti walitti miiccachisa kaayaa. Laastikii zubaalaa beekta isaa laastikii zubaalaa keessa si godhee tan morma isaa laa kanaa si hidhee qoshaashaa keessa si darba. Walumaa galatti na dhageeffadhu waan akkasitti hima. Walumaa galatti qalbii waan feetiin qallatii maammee irratti qalbiin godhin na dhageeffadhu. Maammee irratti qalbii gootiin nan ansii miti. Abbaa fedhan beeku qaxxisiree isaa godhee sichi darba. Duutuu tantee naar taatu godhan goggootuu tantee ni taphasa kaa ishee akkanas ol fuudhee akkanas nyaadha ishee maammee irratti qaldiin godhin akkanatti si dha'a ishee dhiitichaadhaan. Qaldiin godhin maammee irratti. Na harka duuta. Seetiyyoo na harka duuta. Afaan qabadhu taa'i na harka Qaldiin duuta. Us afaan wal qaba. Us. Dhiira meeqa laphee kee keessa seessista. Dhiira meeqa seessista. Hin argattu walla. Na harka duuta. Na harka duuta natti hin dhiyaatin. Na harka duuta natti hin dhiyaatin. Na harka duuta. Wallaahi akkana qabee si keessaa kuta baala. Si galee akkanatti qabee akkana si keessaa kuta shan akkanatti si nyaadha. Maammee irratti qalbii hin godhin. Us san booda tilmaa takka baasi ishii tilmaa takka baasi kophaan ta'an hin jirtu. Si fuudhee sirraan qabu bara. Qaba achaan akkanas si dha'a. Gitaara kanaan si dha'a akkanatti si dha'a qabeetti us san booda as darbi ishii yoo libsi keessaan goone naa agarta. Afaan qabadhu. Maammee irratti gonguma qalbii hin jirtu. Waliin qabna harka bal'aa. Si galee miti. Qalbii.